Akako qabani beeyta? Ha? Akako ni beeyta akako? Naannoo keessanitti. Akako ni beeyta? Nan beeka. Abbaa keeti. Abbaa harmee keeti. Harmee teeti. Harmee abbaa keeti. Akkoo fi akako hin beeytaami? Nan beeka. Yesuus abbaa Maariyam yoo arge maal jedhaan? Waaqayyo akakoo fi akkoo qabu. Hin ta'u kun qabboo daadhoo. Hin ta'a? Bakkee kanatti wanti akkas jedhu yaani macaafarraa hin jira? Macaafa jiraachuu miti ka. Maariyam haadhaaf abbaa qabdi moo hin qabdu? Yoo caafamuu baateewu hin qabdi moo hin qabdu? Hin qabdii miti? Okay, it is okay. Macaafarra ni jira wanta macaafarraan alaatiin hin baradhu kaa. Okay, waan macaafarra jechuun fakkeenyumaan sii godhee bara. Amma Yoosef ayyee Yoosef macaafarra ni jiraami? Kaayee hin jira. Yesuus Yoosef yoo arge maal jedhee ama? I don't know, dubbisuu dandeessaati. Macaafarra hoo jiraate. Maal ta'a fayyaka? Amma fakkeenyaaf okay, harmee teetii hojii yoon harmeen tan teetii hojiin ani yoo artee harmee tan tee fuudhe maaliin sii ta'a? Abbaa fiddeena. Bakka akka abbaa fiddeena isaa ta'e Yesuusis. Astaghfirullah. Akkasi kanaaf akkamitti nama fudhachiisa nama akkanaa kan akkami kanaaf baras ta'u dhugaa rabbiin qulqullaa kanarraa daadhoo ko abbaa biddeenaa qabaachuurraa abbaa gartee qabaachuurraa haadha qabaachuurraa ilmaan qabaachuurraa waaqayyo okay ani ilmaan torbaan qaba Yesuus ilma waaqaatii jedhan ilma jedhamu kana dhaggeeffadhu ilma jechuun sadeen kana keessaan boo ilma jechuun ilma tolchite uumte ilma guddifatte ilma qunnamtii saalaa gootee argatte sadeen kana keessaa Yesuus kam jettee fudhatta ilma waaqayyoon uummate moo ilma waaqayyoon guddifate moo namarraa fudhate ilma waaqayyoon qunnamtii saalaa godhee argate. Hundi keenyaa waaqayyoon nu uume miti daadhoo. Miti? Nuti hundi keenya uumaa waaqaatidha. Ilmaan seexaanaati moo ilmaan waaqayyooti nuti? Ilmaan waaqaati malee akkamitti ilmaan seexanaa ta'a nuti? Goobas waaqayyo ilma tokko qofa qaba jedhan Yesuus ilma tokkicha isaa ilma waaqayyoo jedhan tokko moo? Anuu torbaan qaba. An akkam beekutti rabbi tokkichaadha. Akkas rabbiin tokkichaan ilmaas hin qabu hin dhalchu dubartii wajjin ciisu inni uumaadha malee uumamaa miti hin dhalatu dubra keessa seenee nama foon uffatee achi gabbee jedhan maal godhachi keessaa waaqa tokko malee waaqessin obboleetta waaqayyoon hin du'u namaa miti dubartiis miti dhiiraas miti dubartiirraan dhalatu anaafeetii dubartiirraa dhalata miti Yesuus Kiristoos haadha qaba harmeerraa dhalate waaqayyootu dhiira isa godhee abbaa malee argamsiise waaqayyootu Addam biyyeerraa dhiira godhee argamsiise. Har'a yeroo dhufu foon uffatee dhufu kan jedhu jiraami. La foon uffatee dhufe kan jedhu hin jiru. Hin jiru foon uffatee dhufe kan jedhu hin jiru. Maal boofon jaakeetii yoo ta'e foon afurraan jedhu. Hin jedhu. Tagalichi foon uffatee gudduu buufatee kan jedhu hin jiru. Subhanallah wallahi akkas hin jedhu. Tagalichi foon uffatee gudduu buufatee jedhu Yohaannis 1:14. Akkas hin jedhu hin jeebar. Wayyoo ishi Yohaannis 1:14 baasaa ishi. Akki jedhu. Nama foonii ta'ee jedha malee foon uffatee hin jedhu. Nama foonii eenyu sagaliiti? Tokkuma inni nama foonii ta'uu fi foon uffatee yeroo takka ati seera afaaniin beektu natti fakkaata. Seera afaanii waan hin beekneef rakkatte. Nama foonii ta'e jechuun fakkeenyaaf mucaan kun nama foonii ta'e joosiin kun nama foonii ta'e yoo jenne nama ta'e jechuun bakka nama ta'e dhume. Nama foon uffate yeroo jennu immoo jaakeetti ati uffattee dhaabbattu kana ta'e jechuun foon akka jaakeetti. Baay'ee gaariidha nama ta'e yaa. Nama ta'e. Eenyurraa baasee uffatee siin jedha boodarra. Nama ta'eera miti maal ture sagalichi odura? Sagalee abdiidhaan turetu nama foonii ta'e.
Abdiidhaan ture kan jedhu hin jiramu. Galaatiyaa keessa jira. Galaatiyaa keessa akkuma abdachiise sanyii namicha kanaa keessa Waaqayyo saba Israa'eliif fayyisaa kaaseera jedha. Akka Waaqayyo abdachiisee ture isa yaa gaariidhaan. Kanaafuu abdachiisee Yesuus Kiristoos abdiidhaan ture. Fakkeenyaaf macaafni wanni jedhu wanti amma jiru isuma duraan turedha jedha. Wanti amma jiru isa maal ta'edha isuma duraan turedha jedha. Wanti haaraan fakkeenyaaf qoy yoosii namni as nabirra hojii haasaa jiru kun obboleessi keenya anis ibsaan kunis duraanuma turre akka macaafaatti duraan maaliin turre abdiidhaan turre Waaqayyotu abdii uffata isaatti qoyaa fitadhu. Yoosiinis kitaaba isaa keessatti kitaaba Waaqayyo isa durii caafame sana jira keessatti caafamtee jirta maqaan kee Joosii akka jedhamu nama akkasii akka taatu caafamee jira. Tolee abdiidhaan turtee jirta. Akka musliimaatti qadara keessatti dabartee jirta akka namni akka keetii hundufu. Kana jechuudha malee Yesuus Kiristoos nama duraan abdiidhaan ture Waaqayyoon nama kana sanyii ta'e keessa inni kaasa jaamee ture saniitu nama ta'e jechuudha malee Waaqatu nama jijjiirame Waaqa guutuutu nama foonii ta'e wanni jedhu jiru. Waaqayyo nama fooniitti hin jijjiiramu. Waaqayyo hin geeddaramu. Ani Waaqayyoodha malee namaa miti. Hin geeddaramullee jee dubbata Waaqayyoon. Tole. Baay'ee gaariidha. Yesuus Kiristoos otoo nama ta'ee gara biyya lafaa kanaan dhufin dura maal ture? Abdii ture malee waa takka hin turre. Waa takka iyyuu hin turre? Abdii ture abdiidhaan ture fakkeenya abdiidhaan ture. Fakkeenya Yesuus Kiristoos ani Abrahaam dura iyyuu ture jire jedhe fakkeenya. Ani Abrahaam dura iyyuu ture jire jechuudha. Dhaladhee yoo dhee. Dhaladhee? Itti fufa. Dhaladhee jedhee jira. Itti fufaas. Ani Abrahaam duran ture jedhe fakkeenyaaf. Ani Abrahaam duran ture. Abrahaam duran ture jechuun isaa maal jechuudha? Ani abdiidhaan ture jechuudha. Waaqayyotu na abdachiisee ture. Akka nan uumamu, akka inni Waaqayyo na uumamu jechuusaati. Malee akka inni dubartii jechuudha. Nuyi kan nuti akka macaafni keettoo sun taane akka isin hiikkatanitti akkasi. Ragaa na gaafadhu sii kan nabaa hunda macaafarraa. Ishi Yohaanis boqonnaa tokko tokko fudhattu moo fudhattanis isin? Yohaanis boqonnaa tokko dubbii nama fayyaatii mi dubbii nama maraataan na fakkaate akka kiyyatti. Fudhattanii jechuudha sirrii miti jechuudha macaafni qulqulluun bakka sun. Dubbii nama fayyaatii miti Waaqayyo lama hin jiru akka macaafaatti Waaqayyo lama Yohaanis tokko tokko. Ati kanaafuu fudhattanii jechuudha miti? Ni fudhattaati Yohaanis tokko tokko. Na fudhadha Tole Waaqayyo lama akka ta'e ni fudhattaati. Sagalichi Waaqayyo bira ture Waaqayyo ture miti achirratti miti. Waaqayyo kan bira ture sagalichi ofiisaayyuu Waaqayyo ture mi sagaleen. Kanaafuu lama ta'uu isaa mul'isa miti. Tole sanaafuu Waaqayyo lama ni qabdaadha Waaqayyo lama Waaqayyo. Baay'ee gaariidha. Ishi Filiphisius boqonnaa lama lakkoofsa 6 immoo. Waaqa lama ni Waaqayyo afaan dura tusu afaan irraa deebisi. Dubbataatiin jira miti fudhadhu jettaniitu miti. La afaan irra dura tusu Waaqa lama ni waaqessita moo waaqessita dura tusu afaan irra naa deebisi. Waaqni ani waaqessu Waaqa tokkodha. Tokko. Yohaanis boqonnaan tokko lakkoofsi tokko immoo Waaqa lama dubbataatillee akka Waaqa lama dubbatu naa wajji walii galtee jirta. Waaqa lama dubbataa. Waaqa lama waaqessitu waan ta'eef Yohaanis boqonnaan tokko sin laallatu. Haasa'uuf hin jira dhaggeeffadha. Waaqayyo isa tokko jennee waammannu. Waaqayyo kan jedhu kana keessatti Waaqayyo tokko ta'ee kadhatu bifa sadiin of ibsa. Kuni ilma hafuura qulqulluu fi abbaa kan jedhu isa wangeela Maatewos 28:19 irraa ka'ee dubbatu sana jechuudha. Kana Waaqayyo tokkicha kana keessatti Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu fi Waaqayyo abbaa beekna. Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos Filiphisius boqonnaa 2 lakkoofsa 6 irratti ulfina Waaqayyo abbaatiif isa qixxeessituu qabu Waaqayyummaa bifa Waaqayyummaatti otoo jiruudha. Maa jechuudha ishee kana jechuudha isa naaf ibsa. Joosii. Ari lama erga Yohaanis tokko fudhannee Filiphisius 2 ammoo naaf ibsa. Ishee isa si fudhattanii? Joosisa macaafateettu kana qaatimma ragaa itti fidetu kana hundasaa sii deebisa tokko tokkoon ragaa hojii sii deebisa. Fakkeenyaaf Filiphisius 2 fudhattuuti. Maal jette? Filiphisius 2 fudhattu? Maal jedhamee dubbisi? Baasaa meeshisi viidiyoo baasaa yoo macaafni sin harka jiraata fakkaata. Maaf hin mijeetu Filiphisius 2 lakkoofsa meeqati? Boqonnaa 2 lakkoofsa 6. Ayyesii dubbisa. Bifa Waaqayyummaa dura otuma jiru kajabuumi? Yaa. Roobdhaan. Kana waanuma fidduuf hin qabdu bara durumayyuu inni bifa Waaqayyummaa osuma jiru ulfina Waaqayyo otuma jiru ulfina Waaqayyummaa isa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu
waan qabatanii afanitti hin lakkoofne jedha. Tokkoffaa irratti eenyutu ulfina waaqayyo abbaatti walitti qixxeessuun qaba ture moo Yesuus? tokkoffaa irratti waa tokko ulfina tokko Yesuus Kiristoos hin qabu ture. Waaqayyotu ulfina sanuu kenneef jedha macaafni dura irratti. Achitti achitti waaqayyotu kenneef hin jedhu bakka ammaa kana jechuudha. Obboleessoo inni siifin kan naati ragaa tokko tokkoon sii kan yeroo tokko naa obsiqa. Akka nama takkaas dhageeffachaa ture miti na dhageeffadhooti illee. Koo amma osoo lafa kanarraan deemin xumuraa deemuun wajja jedheen. Eewwaa sii xumuraati naa obsi takka. Tole inni bifa waaqayyummaa jira. Yeroo dura eegaluyyuu waaqayyummaa fi bifti waaqayyummaa garagara. Bifti waaqayyummaa fi waaqayyummaa ardii fi samii walitti hin dhufan. Fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti hotta akka bifa fakkaattii keenyaatti maal goona nama nuumnaa jedhe. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 mokkisa irratti immoo hotta akka bifa fakkaattii isaatti nama uume dhiiraa fi dhalaa isaan godhee jedha. Tole bifa fakkaattii isaatti waaqayyo nama uume. Yesuus illee maal fakkaata? Inni bifa waaqayyummaati. Namni illee maali? Addaamilleen bifa waaqayyooti. Tole hayyee walii gallee jirra. Bifa waaqayyummaatiif waaqayyummaan maalidha? Garagaraa jechuudha. Tole ulfina waaqayyummaa jedhe. Ulfina waaqayyummaa kan abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu jedhe. Jechuu amma asitti dubbatame kuni jecha Yesuus Kiristoos dubbate wajjin xilaata. Jecha Yesuus Kiristoos dubbate wajjin maalidha? Xilaata jecha Yesuus Kiristoos dubbate. Fakkeenyaaf Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 28 irratti akkas jedhe Yesuus Kiristoos. Si dubbisa. 28 akkas jedhe. Ani gama abbaa gaman osoo waan dhaquuf hin gammadu turtanii jedhe. Amma nan adeema deebi'ee isin gidduun isin bira nan dhufa. Akkan isin hin jedhe dhageessaniittu. Utuun ana jaallattu taatanii waan gama abbaa dhaquuf hin gammadu turtanii abbaan na caala'u jedhe. Galaatiyaa irratti maal jedhe? Galaatiyaa irratti maal jedhe? Wal qixxeessu jedhe. Akkasuma akkasii miti. Jechuusaa ulfina waaqayyo abbaatti walitti qixxeessu suni soba jechuudha miti. Eeyyee. Sirrii jechuudha fudhatan jechuudha Filiphisiis 2:6. Tole maal jecha Yesuus ati jecha Yesuus fudhatamu jecha Phaawulos fudhata. Ariillam ulfina waaqayyo abbaatti walitti qixxeessu jedhu kun ulfina ibsicha akka maal jechuudha waaqayyo abbaatiin akkamitti wal qixxaata. Yoosi jecha Yesuus fudhatamoo fakkeenyaaf Yoosii yoo waan tokko barreessee waa'ee mataasaa ani akkana jedhee dubbate. Jecha Yesuus dhiisee jecha biliyoon yoon fudhadhee jecha biliyoon dubbate. Waa'ee Yoosii kanatti himu Yoosiidha malee biliyoonii miti. Biliyoon tarii isa balaaluudhaa danda'a. Waaqummaa wal isa qixxeessu waan qabatanii afanitti hin lakkoofne kan jedhe Phaawulos. Kan ammoo abbaan na caala jedhe Yesuus. Jecha Yesuus kanaaf abbaan na caala jedhu fudhatamoo jecha Phaawulos kan abbaa isaa wajjin wal qixxeessu jedhu fudhatta. Baay'ee gaariidha. Nutillee waa'ee ulfina waaqayyo abbaatti wal qixxeessu malee waa'ee jechaa fudhanne gaariidha. Haa ta'uyyuu malee Yesuus Kiristoos waaqayyo abbaan na caala jedhe Yohaannis 10:30 irratti immoo aniif abbaan tokko jedhe kanoo lamaan keessaa kan fudhatte kas taanan. Tole san dursoo gaaffii biraarraan deebi'u dura gaaf jecha Phaawulos moo jecha Yesuus fudhatta dura kana naa deebisi amma danda'a qayyarree jechuudha. Anaaf abbaan tokko kan jedhu deebisaa see kana rakkoo takka rakkateen na bira na jala. Jecha Phaawulos kana fudhattamoo jecha Yesuus fudhatta. Macaafa qulqulluu irratti kan barreeffame hundumaa na fudhadhaan. Phaawulos fudhataa dhugaadha waan ta'eef jechuudha. Tole walii faallaadha jechuun walii faallaadha. Tokko waan wal qixxeessuu qabaa jedhe. Tokko immoo abbaan na caalaa jedhe narra guddaadha na caalaa jedhe. Dhaga'ee asirraa inni hundumaarra caalu waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe. Ameen. Kanaaf Yesuus Kiristoos abbaan na caala jedhee barsiise. Faallaa kana Phaawulos immoo maal jedhee barsiise? Ulfina waaqayyummaa isaa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu waan qabatanii afanitti hin lakkoofne jedhe. Kan fudhatta? Ka tokko ka Phaawulos fudhadhu takka ka Yesuus fudhadhu. Ikhteer fudhadhu. Baay'ee gaariidha. Dubbachuun hin danda'amne. Ni dandeessa. Filiphisiis keessatti kan Phaawulos dubbate kun jechuudha. Yesuus Kiristoos dursa ulfina waaqayyo abbaatii wal isa qixxeessuutu qabu ulfinicha yaada maal godheedha akka waan tokkootittuu hin galchine of godhe homaattu lakkoofne jedha. Kana jechuun gara biyya lafaa kana kan dhufe Ariillam nan dubbadha kaama yeroo naaf kennameera waan ta'eef nan dubbadha. Dhiifama nan Joosi. Nan dubbadha maal ani gaafachaan ture ani jalaa sin dibbisaan ture bar mi'uut godhadhee sin dhageeffachaan ture. Ariillam gaaffii keessan irraa maqaan jiru itti fuufaadha. Leenca kiyya wanni siin jee anammoo wanni siin jechaa jiru. Ilaal ulfina Yesuus amma
Phaawulos amma maal jechaa jira? Abbaa fi inni wal qixa jechaa jira jechaan jiru Joosi. Wal qixa jechaa jira. Yesuus ammoo abbaan na caala jedhamu hin jenne. Abbaaranis wal qixa jedheerani. Tokkuma jedhanii Yesuus abbaan na caala jedhamu hin jenne. Na caala hoo jedhamu hin jenne. Na caala hoos jedhee aniif abbaanis tokkos jedhe. Aniif abbaan tokkoo fi abbaan wal qixa jechuun tokkoo miti obboleessoo. Anaaf abbaan tokko jechuun hiika biraa qaba. Siin hiika boodarra macaafaan siika malee ibsaa miti siiku tolee macaafaan siika boodarra. Yoo ka dubbisu taate Yohaannis 10 irratti maal jedhe 20 irratti maal jedhe beektaa Yohaannis 14:20 irratti akkuma anaa fi abbaan tokko anaa fi abbaan ani abbaa keessa abbaan ana keessa barattoonni 12 immoo ana keessa jirtu jedhee dubbate. Tolee barattoonni fi Yesuus illee tokko turan. Akka macaafni jedhutti booda siima kana. Tolee Yohaannis 14:20 irratti gaafas ani abbaa koo keessa isin ammoo ana keessa akka jirtu keessa anis ammoo anis isin keessa akka hin jiru hubattaniire jedhe. Maal jedhe? Wal keessa jiraachuu yoo wal qixxummaa namaa kan itti anaaf abbaan tokko hajuu fakkeenyaaf Phaawulosii fi gurbaan biqiltuu dhaabee fi bishaan obaase tokko jedhamee jira macaafa keessatti booda sii baasuu danda'a. Jechi tokko jedhu waa'ee hiika bal'aa qaba. Amma kanaa miti. Na caalaadha. Amma wanni si dubbachuu jirru abbaan na caala jee ifa baasee Yesuus Kiristoos dubbatee jira. Phaawulos ammoo lakkii abbaa fi inni wal qixa jedhee dubbatee jira. Jecha kana lammeen keessaa kan filatta? Kan Yesuus immoo A. Yesuus B. Phaawulos. Lamaan isaanii iyyuu macaafa keessatti barreeffamanii jiru miti. Allama keessa tokko filadhu jecha wal faalleessu macaafni kee wal dhabaa jecha soba ta'uu danda'a yoo ta'e rakkoon qabu. Macaafni qulqulluu sobadhaa? Fakkeenyaaf kan Phaawulos barreesse haa ta'u kan Yesuus dubbates haa ta'u sobadhaa? Soba kooti yoo dhugaa Waaqayyoo beeksifame maal rakkoo qaba jee dubbataa bara Yesuus Phaawulos. Baay'ee gaariidha. Ani waan macaafa qulqulluu keessatti barreeffame kamiyyuu dhugaadha jedhee fudhadhaa, sirriidha jedhee fudhadhaa, waan itti himamus hin qabu. Akka ati hin fudhanne si garsiisee jira. Jecha Yesuus immoo jecha Phaawulos fudhattaati amma gabaabumatti. Waan macaafni jedheen fudhadha. Walumaa gara kana abbaan barbaade haa jedhu waan macaafni jedheen fudhadha. Macaafni lachuutu jedhee jira. Macaafni lachuutu dubbatee jira. Jechi lachuutu immoo tokko Phaawulos tokko Yesuus. Yesuus na caala jedhee jira. Waa'ee Joosii beekamoo ibsaa beeka. Adeella macaafni qulqulluun hafuura qulqulluudhaan barreeffame waan ta'eef geggeessaa hafuura qulqulluutti waan barreeffame. Anillee hafuura qulqulluun si taasisuu jira leenca kiyya. Anillee hafuura qulqulluun si taasisuu jira. Wanni siin jedhe amma ati Joosiin kun waa'ee keetii anatu beekamoo situ waa'ee kee beeka. Waa'ee keenyaa isaan jiru dhiifama wajjin. Tole ati immoo Joosiin kun mootummaa Itoophiyaati yoo siin jedhe ni fudhattaa? Waa'ee macaafatti wal fakkeeffamu kun. Obboleessa naa deebisi. Yesuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisaa ture waan ta'eef. Dhiifama wajjin waa'ee macaafaa isaarra miti. Eewa fakkeenya jechuun Yesuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisaa ture. Rabbiilleen idrib lahum masalaa jee fakkeenya isaanii godhi jee. Macaafni qulqulluu iddootti soba ta'e iddootti dhugaa ta'e qabadhaa artamu naan galle. Joosi. Boy. Obsi saamii kun. Ila akkana godhi beektaa. Gaafiin jechuun kaanii kan asiin faayidaan qabu beektaa. Macaafichi inni jedhu nan beessa. Fakkeenyaaf jechuudha dhuguma. As keessatti anii fi waan jechuun animmaan fooniin kunii fi gooftaan Yesuus tokko ta'uu hin dandeenyu beektaa. Atummaan jechuudha inni fakkeenyaaf ibsaan kun fakkeenyaaf ibsaan tokkodha. Kan isa keessa jiru meeqaadha? Isuma kanattu gaafii godhamaa jiru. Biyaansi gooti jechuun macaafni qulqulluun mormaa hin qabu. Inni jechuudha sagaleen sun haa ta'u garagaras haa ta'u isaan gargar ta'anii baaressan hafuura qulqulluudhaan kan baaressan. Isaan gargar godhan deebii kan kennillee macaafa yaa saamii kiyya. Okay. Na dhaguu jirta. Wanni gaafadhe jecha Yesuus immoo jecha Phaawulos irra kabajaas bira qabaa laalu jira ammaan. Jecha lachuu kabajaas bira qabaa ta'e inni macaafa keessa baarraa lachuu kabajaa qabaadha. Tole Yesuus Kiristoos ani abbaan na caalaa jedhe jecha Yesuus soba dhugaadha. Abbaan kan caaluun beektaa abbaan isaan kan caalu hafuura qulqulluudhaan. Na caala jedhe malee kan caaluun jechuu guutu zirzirii godhu jirta. Abbaan na caala jumlaadha. Yesuus Kiristoos jeneraalii dubbate. Ati ammoo chirchaaroon godhin. Ila abbaan na caala jedhe bakka. Abbaan na caala kan jedhe abbaan na caala kan jedheefi isa foon uffate saniidhaan foon biyya saniidhaan. Malee laali obboleessoo. Wanni Yesuus Kiristoos bakka abbaan itti na caala jedhee dubbate bakkoota hedduudha. Si ragaa tokko tokkoon si yaa kan fakkeenyaaf
Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaa sana guyyicha sanaaf yericha sana abbaa koo duwwaatu beekaa jedhe. Maatiyus 23 fakkaata. Yericha sana guyyicha sanaaf yericha sana abbaa koo duwwaatu beeka. Ilmis hin beeku jedhee dubbate. Ilmis maal hin ta'u? Yohaannis boqonnaa 7 qoy. Maatiyus boqonnaa 7 natti fakkaata. Ilmis hin beeku jedhee dubbate. Tole? Kana sin himamnu rakkoon qabu ragaayuun barbaadina jedheera sirriidha. Jedhee dubbateera dura dubbatee ture mani. Ulfinichaayi. Kanaafu qoyga. Kanaafu Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaan beeku. Waaqayyo duwwaatu beeka jedhe abbaa koo duwwaatu beekaa jedhe.